iddoon amma isinitti jiru kana viidiyoo editingii jalqabuu dandeessu. Yoo jalqabdanis ji'oota muraasa gidduutti milkaa'uu dandeessu. Weezar bilbila fayyadamte yoo ta'e akkasumallee PC fayyadamte yoo ta'e steeppiiwwan hamma isinitti himuuf deemu kun hundumaaf kan hojjetanii fi baay'ee saffisaan kan isin adeemsisanidha. Ana akka gootu viidiyoo editingiidhaan leevelii kanarra gahu waggoota hedduu natti fudhateera. Garuu utuu zeeroo irraa ka'iitii amma leevelii amma jirtu kanatti irra deebii baradhu naan jedhaniiti steeppiiwwan amma isinitti himuuf adeemu kana tokko lama jedhee follow gochuudhaan ji'a lama yookiis ji'a tokko yeroo caalle gidduutti deebi'ee leevelii kana dhaqqabuu nan danda'a jechuudha. Egaa hasaaba isuun dura gara steeppii tokkoffaatti deemu. Steeppii tokkoffaatti deemuun keenyaan dura garuu anan promises hin godhu amma dhumaatti viidiyoo kana yoo ilaaltan riisorsiiwwan itti shaakaltanii fi riisorsiiwwan editingiif isin barbaachisan sooftuweeriiwwan roon isaanii kiraakii ta'e kaasee kan mobaayilii irraa kaasee hanga PC'tti iddoo argattan orgaanaayis kan ta'e isinitti waan immoo hamma viidiyoo kanaatti na wajjin turuu akka hin daganne steeppiin jalqabaa of course zeeroo dhakaarra waan ta'eef inni nurraa eegamu full koorsii kan beeginargee fudhachuudha jechuudha. Garuu immoo viidiyoo editingii jechuu keenyaan dura barachuma keenyaan dura immoo wantoota konsiidarii qabnu muraasa jira. Inni jalqabaa yeroo minuutti fudhata barachuudhaaf taayimii keenya konsiimiin godhuu isee dhurraa haa kaanu. First of all, viidiyoo editingii baruudhaaf averagii ol ta'uudhaaf yookiis averagii ta'uudhaaf torbee lama yookiis torbee sadii gahaadha. Averagii jechuun katii gochuu dandeessanii transition adii gootanii tekstii gaarii ta'e gashuu dandeessanii audio yookiis sound effect gaarii ta'e gashina averagii jedhamtu. Kana gochuuf immoo torbee lama takataataa yoo practice gootan this is more than enough. Garuu immoo more professional karaa ta'een barachuu barbaadu jettan immoo ji'a tokkooti haga ji'a lamaa gidduutti easily coverii gochuu dandeessu jechuudha. Erguma baranne immoo worzii godhaa taayimii amma kana irratti qisaaseessuu iyyuu worziin godhaa nu baasaa wanto kun isee dhuuf immoo it depends yoo dedikeetii gootanii sirriitti side effect isa hundumaa coverii gootanii itti adeemtan maybe sin baasuu danda'a. Garuu immoo leezii taatu yoo ta'e dedication waan barbaaduuf ammatee itti milkaa'uu dhiisuu dandeessu jechuudha. Inni biraa waan isin consider gochuu qabdan editingii barachuu qofatu hin taane baradhee immoo hojjechuu nan danda'aadha. Maaliif jennaan editingiin simple taasii miti. Every single phrase namni sun dubbatu teessanii follow up gootanii creative ideaadhaan story isaa teelii gochuu katii gochuu key momentii keessa barbaadu waan akkasii waan qabu baay'ee tokko time consuming yaa averagely shortii tokko jechuudha. Shortii secondii 30 secondii 40 jechuuf saayitii tokko saayitii lama sun barbaadu danda'a teessanii jechuudha directly hojjechuudha. Egaa gara steeppii jalqabaatti gaafa deebinu learning isa jedhutti viidiyoo akkamiin koorsii akkamii fudhachuu qabna nneenu koorsii sirriitti sin hubatuu nan danda'u. Fakkeenyaaf afaan Oromootiin kan qophaa'ee jira yoo ta'e hin beeku garuu kan Amaariffaan qophaa'e kan Ichiiversi yoo ilaaltan it is more than enough. Maaliif waan hundumaa breakdownii kaayee godhee gaariidha waan ta'eef wanti sun baay'ee gaariidha. Sooftiweeriiwwan sasalphaa irraa jalqabee kaafkatiidha kan inni ibsu sanarratti eessaa jalqabnaa laangeejiiwwan garaagaraa fireemreetii waan akkasii tiraanzishinii maal akka ta'e effektiin maal akka ta'e waan akkasii sirriitti kaayedha waan ta'eef jalqaba wanti sana as jeneraal understandii gochuu sanirraa eegama jechuudha. So yeroo tutorialii akkasii ilaaltan basically wanti isin ilaaluu qabdan tuuliin achirra jiru sun akkamitti hojjetaa isa jedhudha. Akkuma isaayyuu viidiyoo editingiin sooftiweerii ta'e fayyadamna sooftiweerii sana keessa tuulii jiru gara fedha keenyaatti manipuleetii goonee waan barbaannu sana ittiin hojjechuudha jechuudha. Kanaafiyyuu sana jalqaba tuuliin sun akkamitti hojjetaa katii kamiin goona akkamiin muuvii goona akkamiin tiraanzitii goona waan hundasa understandii gochuudha qabdu jechuudha. Egaa isa kanaaf akkuma jedhe viidiyoo yuunivarsiitii yoo ilaaltan sirriitti base knowledge gaarii isaa argachuu dandeessu jechuudha. Welcome back guys, this is Mr. Beeki. Chaanaalii kanaaf haaraa chaanaalii kanarratti waa'ee educational content haasofna waan ta'eef YouTube irra waan gaarii ilaaluu yoo dhuftan ta'e subscribe gochuu maayituu dandeessu. Egaa steeppiin lammaffaan immoo erga tutorialii sana ilaaltanii sooftiweerii isa kamiin immoo fayyadamuu seerudha. Maaliif sooftiweeriin CapCut mobaayiliidhaa kaasee or Viva viidiyoodhaa kaasee haga After Effectiitti jira. Sana keessaa kama filadhaas jedhuu fi kan salphaa ta'e filachuu yaala. Fakkeenyaaf kan akka goote dur yeroon jalqabu Viva viidiyoodhaan jalqabne even gaafa exportii gootanii baasan illee watermarkii isaa irraa balleessuu dandeenya ture. Achii gara KineMaster gara CapCut achii gara maal jechaa deemnee kanaafiyyuu gaa sooftiweeriiwwan gurguddaa jiraachuudha. An akka gootti kana rekomendii si godhu CapCutidha. Maaliif jennaan baay'een isaa automatedidha. Text animation yoo jettanii transitionii garaagaraa yoo jettanii akkasumallee effektii garaagaraa automated kan ta'e without any payment kan isiniif dhiyeessudha jechuudha. Garuu immoo gaa editing style irratti hundaa'uun sooftiweeriin garaagaradha. Fakkeenyaaf After Effectiin normally viidiyoo hunda editii gochuuf an akka gootti rekomendii godhu. Maaliif yoo animation adda addaa ittiin hojjetan filatamaadha. Fakkeenyaaf huukii garaagaraa shortii garaagaraa gaafa hojjetamu 3D reliever jedhamu jechuudha. Waan akkasii gaafa ittiin hojjetan animationiidhaaf baay'ee gaariidha. Premiere Pro immoo as jeneraal editingii gochuudhaaf sequencii dheeraa intini handle gochuudhaaf gaariidha jechuudha. Gara bilbilaatti yeroo dhufnu immoo bilbilarraa 3D editii gochuudhaaf animationii 3D hojjechuudhaaf alight motion yoo fayyadamtan baay'ee gaariidha. Ofii gosa yeroo baay'inaan fayyadaman inni baay'ee tokko gaariidha jechuudha. Inni itti aanu immoo CapCut mobaayilii jechuudha. Innis baay'ee gaariidha. CapCut mobaayiliif alight motion yoo wal faana fayyadamtan gahaadha yaada jechuudha. Egaa erga tutorialii generaalii ta'e ilaaltanii sooftiweerii ittiin hojjettan immoo filattanii amma waan isin gochuu qabdan egaa iskiiliiwwan maasterii gochuu qaban ispeesifikaalii tutorialii isaanii ilaaluudha jechuudha. Fakkeenyaaf akkamitti akka animation hojjetamu kiifreenii akkamitti smuuzii gochuun danda'ama waan jedhu kan animation keessan smuuzii ta'uu waan akkasii tutorialii galtanii sooftiweerii fayyadamtan sanaan kan hojjetame ispeesifikaalii
ilaaltu jechuudha. Chili biraan isin barbaachisan isin specify yaaduu qabdan coloringidha. Coloringiin amma kanatti kan fiilmii waan gurguddaa jechuu dadhabdan iyyuu even viidiyoo xixiqqaa gaafa hojjettan xiqqoo isaa colorii gaafa gradii gootan yookiin adjustii gaafa gootan xiqqoo poppii akka inni ta'u isin godha waan ta'eef saganis consider gochuu qabdu. Skills mastery gochuu qabdan tutorial isin ilaaluu qabdan akkasumas software isin fayyadamuu jalqabdan isinitti. Garuu inni murteessaan step isa kanadha. Inni arfaffaan practice dha. Guyyaa lama guyyaa sadii stepota ammaan isin jedhe kana software deeggarsa dandeessanitti yaadun decide gochuu dandeessu. Even video kana utuu ilaaltanii decide gochuu dandeessu. Tutorial isin ilaaltanii saayit tokko saayit lamaadha sumarraa notes xiqqoo ishee qabatanii wal tokko ilaaltan zaasana. Practice yeroo inni immoo amma wanta push nu godhu hin jiraannetti edit gochuun hin cima. Kanaaf iyyuu ofii keessanii dedicate gootanii plaanii gootanii edit gochuu dandeessu jechuudha. Maal akkamii edit goona seeruu fi raw video kana ofii gootii namaaf hojjedhe hundi isaa jira waan ta'eef video dheeraa video gabaabaa kan akka barbaadetti manipulate gootanii jechuu dandeessan iddoo argattan umarratti isinitti himaa isa kanaaf isa mormaatti ilaaluu kan laganne. At least torbee keessatti video lama yookiin video sadii amma video shaniitti torbee keessatti yoo hojjettan gaariidha jechuudha. Guyyaatti video tokko yoo hojjettan video har'a hojjettan irra immoo video isin bor hojjettan 1% improved yoo ta'e baay'ee tokko fooyya'aa deemtu jechuudha. Kanaafuu practice isatu baay'ee gaariidha jechuudha. Egaa kan hundumaa ergeen immoo warra amma yeroo kanaatti ilaaltaniif immoo sansila promise godhan alatti TP biraan qabaa jechuudha. Video editing gaafa baratan TP waan muraasa isin fayyaduu danda'an tun kana dura beekeera ta'e kanan jedhu sadan tokkoon isinitti himaa jechuudha. Inni jalqabaa graphic designing akka bukkeetti baradhaadha. Maaliif gaafa client yaasubsistanii yookiin hojii garaa garaa irratti graphic designer and video editor jedhu. Yeroo sana irratti yeroo apply gootan xiqqoo standard gochuu dandeessu waan ta'eef sana gochuu dandeessu. Inni lammaffaa immoo nama copy gochuu akkuma jalqaba dubbadde creatorii isin jaallattu jirtu an fakkeenyaaf maangaarsi ta'uu danda'a Alii Abdal ta'uu danda'a warra editing isaanii babbareedu editing isaa nama si ta'ame kamiyyuu copy gochuu amma dandeessanitti jechuun shaakaluu copy gochuun namni isin gaafatan jiru patentii namni qabu hin jiru editingiitti muudii isaan fayyadaman animation isaan fayyadaman kalarii jijjiirtanii itti dabaltanii miidhagsanii sound effect isaa jijjiirtanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Akka garaa keessanitti manipulate gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Inni biraan immoo less is always more. Yeroon jiru videoon keessan kan inni bareeduuf waan baay'ee waan itti gootan miti. Positiisaa waan baay'ee waan keessaa reestanii kiliinkatiin aayis muuzii gochuudha malee effective itti baay'istaniif animation itti baay'istaniif sound effects waca itti baay'istaniif miidhagu videoon keessan nama jeeqayyu. Kanaaf yoo amma ta'e waan simple ta'e waan effective muraasa qabu waan elementii muraasa qabu garuu baay'ee clean ta'e smoothii ta'e qopheessuu yaala sana irratti focusii gochuu akka hin daganne. Egaa akkuma jalqaba promises hin godhe qofaa keessan barachuu irra immoo tiimiidhaan barachuu barbaadan resourcii guutuu kan qabaate finitiin ijoollee muraasa qabu waan jiruuf ijoolleen kun kan isaan godhan guyyaa lama lamaan viidiyoo tokko or torbee keessatti at least viidiyoo 4-5 ol gruupii sana irratti hundumtuu poostii ni godha. Sana booddee immoo hundumti keenya immoo itti deemee ilaallee isa baay'ee quality qabu jajjabeessaa akkamitti akka hojjete explain walii gochaa isa xiqqoo gadi baate immoo feedback ilaannee akkamitti akka inni fooyyessuu danda'u itti himaa. Akkaataatti ijoollee wal jabeessanii shaakalaa jirantu jira waan ta'eef community kana immoo freely linkii description irra join gochuu dandeessu. Software nan dura isiniin jiree raw video editing shaakaltan editing paakii faayila adda addaa overlay waan jennu elementii garaagaraa sound effect isaa wanti kamiyyuu jira waan ta'eef foontii dabalatee jechuudha. Achirraa resource guutuu argachuu dandeessu. Kanaafuu community kana free join gochuu dandeessu. Egaa viidiyoon keenya irraa kana fakkaatu ture amma yoona kanaatti waan ilaaltanii guddaa galatoomaa isiniin jechaa viidiyoo kana jaallattanitti yoo ta'e like gochuu akka hin daganne akkasuma immoo algoritmii YouTube akka viidiyoo kana push godhina baay'ee biraan ga'ee viidiyoon audience guddaa argatuuf subscribe gochuun akkasumallee maqaa keessanii beessa akka jiraattan comment jalatti barreessuun dagatu. Video editing barachuu barbaadanii bilbilaan hin hojjedhu kompiitara na barbaachisaa kompiitara bituuf immoo decide gochuun dadhabee warra jettaniif immoo kompiitara kamtu barataaf gaariidha kamtu immoo editariif gaariidha kamtu hojjetaaf gaariidha seeruu hunda isaa viidiyoo kana irratti breakdown godheera waan ta'eef seentanii ilaaluu dandeessu achitti wal haa agarru.